kabajamtoota miseensota caffee dhimmoonni kabajamaa miseensota caffeetiin guyyoota lamaan darbe har'as dabalatee guyyoota sadaniif akka gaaffii takka yaadatti ka'aa turan galtee karoora keenya bara 2013 akkasumas galtee karoora waggaa 10 ittaanu akka mootummaa naannoo Oromiyaatti qopheessinee goonee akka fayyadamnu asumaan mirkaneessuun barbaada. Gaaffileen misoomaa, gaaffileen bulchiinsa gaarii ka'an hundumtuu uummata Oromootti yoo xiqqaatan malee waan itti baay'atanii miti. Uummanni keenya uummata gadadoo hedduu keessa jiraate, aarsaa hedduu kaffale, uummata ammas rakkoo keessa jiraatu, qulqullina bishaanii dhabee rakkatu, qoricha xiqqoo wayii dhabee lubbuun isaa darbu, uummata ammas rakkoo faana jiraachaa jiru. Uummata kanaaf misoomni akka jalqabbiitti barana jalqabne kun qofa oduu hin taane misooma kumaa kitilatu isaaf mala. Uummata kanaaf boqonnaa kumaa kitilatu isaaf mala. Kanaaf dhimmoonni kabajamoo miseensota caffee kanaan ka'e dhimmoonni akka harkifataniis akka ariifataniif ka'an dhimmoonni akka haarattis akka hojjetaman akeekkachiifaman dhimmoonni akka hawaasaatti irratti xiyyeeffachuu akka qabnuuf ka'an hundumtuu dhimmoota hiree uummata keenyatiif bu'uura ta'an dhimmoota halkanii guyyaa irratti xiyyeeffannee akka sabaatti halkanii guyyaa hojjennee bu'aa kana akka inni akka humna abbaa biyyaa kanaatti fedhiinsa akka mirkanaa'u hojjechuu qabnudha. Mootummaan naannoo Oromiyaas kaayyoo inni jalqabaas inni dhumaas itti hundeeffame fedhii faayidaa uummata keenyaa eegsisuudha. Gaaffii uummata keenyaa deebisuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa waggoottan 25 darbe erga hundeeffame asitti keessoo isaa ijaaraa, tokkummaa uummata Oromoo ijaaraa, dhaloota uummata Oromiyaa ijaaree jijjiirama fiduu danda'u qopheeffachaa, ulee gaaraaf dakaan itti duulamaa ture hunda dandamachaa, mootummaa hundee isaa gadi fageeffachaa as ga'e. Mootummaan kun mallattoo tokkummaa uummata Oromooti. Mootummaan naannoo Oromiyaa utubaa tokkummaa uummata Oromooti. Caasaan mootummaa naannoo Oromiyaa hidda tokkummaa uummata Oromooti. Caasaan kun halkanii guyyaa hojjetee fedhii faayidaa uummata keenyaa sadarkaa barbaadamutti milkeessuudhaan rakkoo uummata keenyaa hiikuun dirqama isaati. Ergama isaa isa jalqabaas isa xumuraatis. Kanaafuu hojiiwwan akka jajjabinaatti isin kaastan kan of nu dagachiisu utuu hin taane caalmaatti kan hirriba nu dhorku. Hojiiwwan akka hanqinaatti isin kaastan immoo kan caalmatti nu dammaqsu fi ergama guddaadhaaf caalmatti kan nu qopheessu ta'uusaa carraa kanaan isiniin mirkaneessuun barbaada. Ammaan booda mootummaan naannoo Oromiyaa kan madaalamu sadarkaa maqaa Oromoo sagalitti kaasanii miti. Sadarkaa Oromummaadhaan kakatee miti. Sadarkaa madaa Oromoo hooqaa jiraachisee miti. Ammaan booda mootummaan naannoo Oromiyaa kan itti madaalamu sadarkaa hiyyummaa, gadadoo, duubatti hafummaa itti hir'ise. Sadarkaa fedhii faayidaa uummata Oromoo itti kabachiise. Sadarkaa hireen uummata keenyaa akka duubatti hin deebine itti godhe. Sadarkaa haqni Oromiyaa keessatti akka mirkanaa'u itti godhe. Sadarkaa diinota uummata keenyaa hundee isaanii gadi fageessee itti awwaaletti madaalama. Uummanni keenya caasaa
ammana qabu mootummaa ammana ga'utu qabu qabeenya uumamaa kana hundootu qabu duudhaa eenyummaa guddaa kanatu qabu manni keenya dhaloota barate ammanaa utuu qabu dargaggeessa kaateen quuf dargaggeetti yaaddeen boqonnee utuu qabu sababni inni rakkoo keessatti jiraatuuf hin jiraatu. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa waan jalqabe xumuru wantoota gurguddoo bu'uura irraa uummata keenya sadarkaa olaanaatti ceessuu danda'an kaayeffachuu hojjechuu waan xiqqootti quufuu dhiisuu sadarkaa sabni keenya irra jiru halkanii guyyaa yaadachaa boqonnaa malee saba keenyaaf aarsaa barbaadamu kaffaluun kabaja ta'uusaa nuuf galee qaamni hundumtuu hojjechuu danda'utu irra jiraata. Kanaan madaalama mootummaan naannoo Oromiyaa. Hoggansi mootummaa naannoo Oromiyaas kanaan madaalama. Sadarkaa sadarkaadhaan kan jiru. Sadarkaa Oromummaatti diigi. Sadarkaa gandummaa fi amantaa itti awwaal ummata wal nyaachisee itti jiraatu tun taan sadarkaa tokkummaa ummata Oromoo itti cimsee caasaa cimaa waa hunda raawwachuu danda'u caasaa cimaa hiree ummata keenyaa tiksuu danda'u caasaa cimaa faayidaa ummata keenyaa sadarkaa barbaadamutti milkeessuu danda'u itti dhugoomseen hoggansi keenyas kan madaalamu. Warreen tokko tokko maqaa Oromootiin kakachaa maqaa Oromoo kakaasaa Oromoo irratti duulaa Oromoo awwaalaa Oromoon madaasaa akkan qoorre madaasaa hooqaa fi ittiin warra jiraachuu bare ammas immoo warra ittiin jiraachuu barbaadu hattoota jeequmsaa fi badiidhaan hattummaan isaanii akka irraafatamuuf jecha warreen shira xaxan isaan kana warreen billaa sagaliin nyaatan mootummaa kaleessaas mootummaa har'aas mootummaa ammaan booda dhufu 5-10 warra ofirratti eegan warra akkasii araarama tokko malee of keessaa qulqulleessinu warri akkasii iddoon isaanii as waan hin taaneef iddoo isaaniitti tolchinu warri akkasii warri diroo 20 dhaabbatan warri waa hundumaa hawwan warra hanna bira darbanii warra aannaniif jecha jabbiif jecha sa'a qalan warra akkasii diinota ummata keenya waan ta'aniif iddoo isaaniitti tolchina iddoon isaanii nu bira waan hin taaneef sabboonummaan Oromoo Oromoodhaan kakachuu miti madaa Oromoo sooquu miti sabboonummaan Oromoo haadha Oromoo gadadoo keessa jiraattee nu jiraachiste abdiitti horuudha. Sabboonummaan Oromoo rakkoo ummata keenyaa hiikuudha. Sabboonummaan Oromoo of dhiisanii ummataaf jiraachuudha. Sabboonummaan Oromoo abdii ummata turanii carraa ummanni qabu hunda qindeessanii ummata hoogganuudha. Sabboonummaan gocha malee ummata burjaajessuu miti. Sabboonummaan ummatatti sodaa naquu miti. Ummata sodaachisanii jiraachisuus miti. Sabboonummaan gootummaadhaan dhaabbatanii dukkana keessaa kallattii ummatatti baasan agarsiisanii ummata hoogganuudha. Ummata Oromootiin kakachaa bajata nyaachuu bajata hojiitti hiikuu dadhabuu miti sabboonummaan. Sabboonummaan ummanni yeroo gubatu ta'anii ilaaluu miti.
sabboonummaan carraa eeggachuu miti. Sabboonummaan carraa qaban hunda kennanii ummata fuulduratti tarkaanfachiisudha. Kanaaf warra odeessanii bulan, warra hatanii jiraatan, warra gadaantummaa ummata keenya keessatti ijaaranii ofii jiraachuu barbaadan iddoo isaanii qabsiisaa, warra tarkaanfatanii ummata tarkaanfachiisan, warra sabboonummaa dhugaa, sabboonummaa gochaa warra jiraatan jajjabeessaa mootummaan naannoo Oromiyaa fuulduratti itti fufa. Jijjiiramni waggaa lamaan darbe kun argame keessattuu caffeen kun qabsaa'ee dubbatee injifannoo fidedha. Jijjiiramni kun jijjiirama uummanni Oromoo qabsaa'ee argatedha. Jijjiirama kanaan bu'aa hedduun galmaa'eera. Warreen jijjiirama kana faayidaa dhuunfaa isaaniitiin madaalan jijjiirama maaltu jiraa jedhu. Jijjiiramni kun yoo xiqqaate bajeta mootummaa naannoo Oromiyaa dachaadhaan guddisee jira. Jijjiiramni kun yoo xiqqaate galii mootummaa naannoo Oromiyaa biiliyoona 9.10 keessatti gangalachaa ture 20 keessa galchee jira. Jijjiiramni kun piroojeektoota jabbileen guddanne ta'anii naannoo keenya keessatti jiraachaa turan jabbilee guddatan qofa osoo hin taane bu'aa uummataatiif ta'uu danda'an akka ta'u godhee jira. Piroojeektoonni kun hundumtuu akka xumuraman kan godhe jijjiirama kana. Jijjiiramni kun hundaa ol uummata keenyatti hamilee horee jira. Uummanni keenya mataa akka ol qabatu taasisee jira. Akkuma hin tuffatamne Oromummaan madda salphinaa akka godhamee ilaallamu Oromummaan Itoophiyaa keessattis addunyaa irrattis kabaja ta'ee jira. Oromoon kabajamee jira. Kun bu'aa jijjiiramichaati. Jijjiiramichi piroojeektoota du'an kan akka gannaalee akka xumuramanii eebbisaman taasisee jira. Sukkaarota nyaatamanii badaa turan badiirraa hambisee jira. Biyya diigamuudhaaf deemte badiirraa hambisee jira. Hidha haaromsaa du'ee ture jijjiiramichi lubbuutti turee jira. Kun bu'aa jijjiiramichaati. Hundaa ol diinota nu qorqaa turan immoo jijjiiramichi fageessee iddoo isaanitti galchee jira. Jijjiiramni kun ammas adeemsa keessa jira. Ammaan boodas adeemsi jiru karaa dheeraadha. Galmi jijjiiramichaa dimokiraasii dhugaa milkeessuu waan ta'eef, galmi jijjiiramichaa badhaadhina milkeessuu waan ta'eef, galmi jijjiiramichaa haqa mirkaneessuu waan ta'eef, nagaa waaraa fiduu waan ta'eef, galmoonni kun akka salphaatti hin milkaa'an aarsaa nu gaafatu. Amma onas aarsaadhaan as ga'e, ammaan boodas aarsaadhaan itti fufa. Jijjiirama kana humni keessaayis alaayis qormaata hedduutti ta'aa jira. Humni inni keessaa aangoo arganne biyya qorqina jedhee kan bobba'eetu jira. Aangoon uummata keenyaaf, aangoon uummata Oromootiif, aangoon piroojeektii ittiin xumuruudhaaf, aangoon galii uummata keenyaa ittiin dabaluudhaaf, aangoon jiruuf jireenya uummata keenyaa ittiin sirreessuudhaaf malee jiruu dhuunfaa keenya ittiin sirreessachuudhaaf miti. Warri aangoo argame kana bariisaatti ba'anii aangichaan qottoo aangichitti kenneen diina uummataa ittiin ciruu, rakkoo uummataa ittiin hiikoo duun ta'an hiree aangichitti kenneen uummata ciranii warra nyaachuu barbaadanitu jira. Tokko kanaan qoramaa jira jijjiiramni kun. Humnoota akkasii of keessaa xaragaa deemuun hin barbaachisa. Mootummaan naannoo Oromiyaas hoggansi jijjiiramaa akka waliigalaatti amma federaalaatti jiru kana xaragaa deemaa jechaadha. Abbaa barbaade yoo ta'e. Namni jijjiirama kanaa ol ta'e hin jiru. Namni Oromummaadhaa ol ta'e hin jiru. Namni biyya kanaa ol ta'e hin jiru.
hundumtuu kanaa gadi jira. Kanaaf hireen arganne kan ittiin ummata keenya gadadoo keessatti hin tursin oduun taan kan ittiin madaa ummata keenyaa hooqaa ummata keenya boochisaa jiraachisnu oduun taan kan ittiin ummata keenya jijjiirrudha. Qormaan inni biraa warra aangoo dhaban TPLF murnoonni biroos biyya kana keessatti Oromoo irratti hiree argachaa turan fardaan ala hireen arganne farda qe'ee barbaaddataniitti hiree argachaa dhufan. Biyya kana keessatti humni Oromoo irratti hiree argachuu danda'u hin jiru. Humni Oromoo irratti hiree argate soo jiraate farda Oromoo yoo argate qofadha. TPLFis farda argateetu ummata kanarratti jiraachaa ture. Fardicha jalaa kaasnee bakka isaatti galchine. Amma immoo farda biraa barbaaddatee deebi'ee dhufuudhaaf carraaqa. Kabajamaa miseensa mana caffee kanaaf kanan mirkaneessuu barbaadu hireen ummata Oromoo farda biraatiin humnoota fe'ee fidee hiree Oromoo duubatti deebisuu danda'u kan booda hin jiraatu. TPLF murni TPLF biyya gurguree biyya nyaatee biyya diigee karaa jaalalaa fi dhiifamaatiin karaatti galaa jedhamnaanis karaan sunis isa jibbisiisee diinummaa isaatti fufe. Murna Oromoo keessaa humna shanee abaa'oo shanee jedhamu itti gargaaramee hiree argachuudhaaf halkanii guyyaa hojjechaa jira. Humni kun dhugaa tokko waan hin qabneef ummanni Oromoo carraa tokko iyyuu hin kennuuf. Rabbis carraa tokko iyyuu hin kennuuf. Yeroo qabu hunda gubee yeroo qalbitti jijjiirratu hunda balleessee humna of balleessedha. Humni kun qabeenya keenya kaleessa nu saame qabeenyicha deebisee nurratti bobbaasee jira. Qabeenyichaan warra karaa nagaatiin akka qabsaa'an umurii isaanii guutuu ala jiraachaa turan awwaala kabajaarree akka hin dhabne biyyatti galchine itti gargaaramee Oromoo fi Oromummaa irratti duulaa jira. Gochoonni suukaneessaan abaa'oo shanee raawwatte gochaa TPLF irraa baratte leenjii TPLF irraa argattedha. Ummata jaalalaan, ummata ejjennoodhaan, ummata kaayyoodhaan of cinaa hiriirsoo duun ta'an ummata sodaachisuudhaan, jilbeeffachiisuudhaan, humnaan ummata of cinaa hiriirsuudhaaf seenaa keessatti gochaa suukaneessaa yoomiyyuu hin irraanfatamne raawwattee jirti. Murni kun aadaa fi duudhaa Oromummaatiin alatti dubbiidhaaf waan namatti hin tolle ummata keenya irratti raawwachaa turaniiru. Obsi keenya sodaa miti. Obsi goonee maraammartoo ture keessaa ba'uudhaaf. Obsi goonee injifannoo caalmatiif. Jaalalli agarsiisne wallaalummaa irraa miti. Doofummaas miti. Jaalalli kan jaalachuu danda'u goota qofa. Waan jirurra darbee kan boruu dhaalee egereedhaaf jedhee kan jaalatu kan gabaju goota qofa.
jaalala kana garuu akka wallaalummaatti ilaalan. Dhiifamni kan barbaachiseef haaloo ba'uun waa wallaalameefi miti. Dhiifamni riqicha borutti nu ceessu waan ta'eef maraammartoo kaleessaa keessaa waan nu baasuuf. Kun garuu olaantummaa seeraa mirkaneessuu fi fedhii fi faayidaa uummata keenyaa sadarkaa barbaadamutti galmaan ga'uu irraa waan nu ittisu miti. Humnoota karaarraa bahanii hiree uummata keenyaa duubatti deebisuudhaaf deeman kan hundayyuu karaatti deebisaa deemna. Olaantummaa seeraa mirkaneessuu jalqabne kana araarama tokko malee lafa qabsiisaa deemna. Humni nageenyaa keenya keessattuu poolisiin Oromiyaa, humna addaa Oromiyaa uummata Oromoo fuuldura dhaabbatee aarsaa humna kaffalaa ba'eedha, kaffalaa jirudha. Uummata Oromootiif gaachana ta'ee humna dhaabbatee jirudha. Humna wayyaanes warreen kaanis ergamtoota isaanii dandamatee ummanni keenya sadarkaa kanatti caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa qabaatee akka injifannoo kanaaf dhaqqabu humna godhe. Humna kanarratti duulanii humna kana diiguudhaaf bittinneessuudhaaf yaaliin godhame kabajamaa miseensi caffee kun waan yeroo dhiyoo ta'e yaadatudha. Kun hundaan godhameef kaayyootu jira. Kun hundaan taasifamaa tureef obsa, jaalala, dhiifama godhamaa ture kana tuffatamee humnaan hiree uummata keenyaa fedhii dhuunfaadhaaf injifannoo uummata keenyaa oolchuudhaaf yaadameeti kun taasifamaa kan ture. Humni nageenyaa keenya tuffatamootu hin taane kabajatisaaf mala. Diigamootu hin taane caalmatti ijaaramuutu isaaf mala. Sababni isaa ergamni isaa inni tokkoof inni murteessaan injifannoo uummata Oromoo tiksuu waan ta'eef. Humni kun akka caalmatti cimee uummanni keenya humna isa fakkaatu akka inni qabaatu gochuun utu nama yookaan murna Oromoo jaalatu tokkoof mala malee kanarratti duuluun diinummaati oliiti. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa caasaa mootummaa keenyaa cimsuudhaan keessattuu humna nageenyaa keenya cimsuudhaan fedhii faayidaa uummata keenyaa kallattii eegsisu kana kallattii jijjiiramaa kan lafa qabsiisuudhaaf kan itti deemamu ta'a jechuudha. Humni shanee abaa'oo shanee ogummaan isaanii guddaa tokko TPLF dabalatee maqaa balleessidha. Maqaa balleessuu irratti ogummaa guddaa qaban. Badhaadhina irratti hooggansa jijjiiramaa irratti maqaa balleessidhaan irratti bobba'an. Milkoofne dhara waan ta'eef. Dhugaa tokko waan of keessaa hin qabaanneef bade. Muuxannoo isaanii lammaffaan gochoota suukaneessaa raawwachuudha. Kunis uummata keenya injifannoodhaaf cimse malee hooggansa keenya uummata fuulduratti qalamee reebamee manni isaa gubatee maatiin bittinnaa'e qabsoo olaanaadhaaf akka kaka'u isa godhe malee akka injifatamu san taasisne. Sababni isaa aarsaa kan kaffaleef dhugaadhaaf waan ta'eef. Gochaa suukaneessaawwan kana kan raawwataniif amala namummaa irraa bahanii waan ta'eef. Muuxannoo isaanii sadaffaan injifatamuudha. Muuxannoo injifannoo hin qaban. Injifatamaa as ga'an.
Uummanni Oromoo qaama isa hoogganu dhabeeti malee uummata waanjoo gabrummaa jala waggaa dheeraa mana jiraachuudhaaf isaaf malu miti. Uummata goota mala beeku, jaalachuu beeku, ofitti qabuu beeku, injifachuu beekudha. Warreen jallataa akkanaatu keessaa biqilee injifannoo irraa isa dhorkaa bahe. Warreen kun ammas injifannoo irraa isa dhorkuu hin danda'an ammaan booda. TPLFif farda ta'uu hin danda'an. TPLFis lammata lafa Oromoon ejjetu. Gibsiifis haa ergamu, abbaa barbaadeef haa ergamu. Injifatamee jira. Sammuu isaa keessa injifatamutu jira. Ammaan boodas injifatamuu isaa itti fufa. Mootummaa naannoo Oromiyaa fi naannoo keenya irratti, uummata keenya irratti humnoonni kun sababni isaan itti duulaniif handhuurri utubaan jijjiirama kanaa mootummaa naannoo Oromiyaa uummata Oromoo waan ta'eef hooggansi biyya kana hoogganaa jiru Oromoo waan ta'eef jijjiiramni kun kan Oromoo waan ta'eef duulli kun hundi, shirri kun hundi kan xaxamaa jiruuf jara kana karaa dhiifamaatiin karaa dheeraan deemameera, jaalalaan obsaan deemamee jira. Hin taane obsaaf jaalalli dhiifamni eenyummaa Oromummaa waan ta'eef innis itti fufna. Haa ta'uti immoo biyyaa fi injifannoo uummata keenyaa diigumsaa fi duubatti deebi'uudhaaf hin kenninu. Olaantummaa seeraa hin mirkaneessinu. Hunda isaa iddoo isaatti tolchaa deemna. Uummanni keenya nagaa isaa eeguu, qe'ee isaa eeguu, humnoota gosaan, amantaadhaan saba biraa faanas isa wal nyaachisaa jiraachuu barbaadan immoo qe'ee isaatti iddoo itti tolchaa deemuun irraa eegama. Aggaammiin gidduu kana ta'e kun ajjechaan goota keenya qabsaa uummata keenya Hacaaluu irratti godhame Oromoo diiguudhaaf, Itoophiyaa diiguudhaaf, injifannoo kana uummata keenya harkaa baasuudhaaf, Oromootuun diigin injifannoo kana uummanni namni biyya kanatti humni Oromoo harkaa baasuu danda'u hin jiru. Kanaaf hojiin inni jalqabaa Oromoo diiguudha. Oromoo diiguudhaaf immoo kan isaan fayyadaman amantaadha. Oromoo gandaan lagaan qooduudha. Kanaan itti bobba'an. Uummanni keenya kana bilchinaan laalee fashaleessee jira. Ammas uummanni keenya aggaamiiwwan adda addaatti deeman bilchinaan, tasgabbiidhaan, ilaafiilaameedhaan qe'ee eeggachuu saba biraatiif akkuma gaachanaaf eegduu ta'ee itti fufe gaachanaaf eegduu ta'ee itti fuutu irra jiraata. Oromummaan kan biraa jaalachuudha. Kan biraa Oromoomsuudha malee kan biraa ofirraa dhiibuu miti. Kanaa miti sirni gadaa kan nu barsiisu. Kanaa miti duudhaan Oromummaa kan nu barsiisu. Kanaafuu ofitti qabu kan biraatiif gaaddisa ta'u tokkummaa Oromoo wantoota qaawwa ta'uu danda'an kan ammoo of keessaa baasuu fi of keessaa harcaasuun nurraa eegama. Hangafummaa isaa uummanni kun caalmatti mirkaneessaa deemuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf warreen uummata keenya diiguudhaan kana qaqqamatanii jiraachuu barbaadan uummanni keenya iddootti galchuu ijaarama isaa gandaaf gadi jiruun tokko ta'ee ganda isaa qe'ee isaa eeggachuu qaama nageenyaa faana tokkummaa isaa eegee deemutu irraa eegama. Humnoonni kun keessattuu qaamolee nageenyaa biyya keenyaa jijjiirama kanaan ijaarre raayyaa ittisa biyyaa qooduu diiguu kaayyeffataniiti kan isaan hojjechaa turan.
humni kunis heera giddugaleessa godhatee fedhii uummataa giddugaleessa godhatee jijjiirama kana humna tiksaa jiru waan ta'eef uummanni keenya caalmatti humna kana cimsachuu keessattis qooda fudhachuu aarsaa humni kun kaffalaa jirus kunuunfachuun irraa eegama. Warreen faallaa jijjiirama kanaa alaa deemaa jiran kun hundumtuu warreen injifatamanidha. Injifachuun sammuu keessatti kan injifatame nama injifachuu hin danda'u. Mootummaan naannoo Oromiyaas ergamni isaa tokko injifannoo kana tiksuu waan ta'eef uummata isaa qabatee caasa isaa qabatee jijjiirama uummata keenyaa tiksuu fi itti fufsiisuu isaa irratti ergamatti kenname cimina addaatiin ba'aa kan deemu ta'uu isaa carraa kanaan mirkaneessuun barbaada. Jijjiiramni keenya itti fufa. Warreen silmii ta'anii akka okkollu nu godhanis harca'aa deemu. Warreen injifatamanis awwaalli isaanii gadi fagaachaa deemu. Walqixxummaan, bilisummaa fi obbolummaan ummatoota Itoophiyaas daran jabaachaa fi humna badhaadhinaa ta'aa deema. Ammaan booda diinonni keenya hireen argatan. Ammaan booda humni biyya kana keessa jiru hundumtuu humna hiree uummata keenyaa ta'aa deema. Hoggansi jijjiiramaas qixa kanaan hoogganaa jira. Oromootti diina baay'isuu oduun ta'an Oromootti fira baay'isuu, Oromootti kan dhiyaatu heddummeessuu irratti xiyyeeffatee hojjetaa jira. Kun tarsiimoo injifannoo uummata Oromoo waan ta'eef, tarsiimoo sirni gadaa nu barsiisu waan ta'eef. Kanatu injifannoo kana fide, ammaan boodas karaa kanatu injifannoo uummata keenyatti fufsiisa. Faallaa kanaa kan deemu hundammoo harcaa fi badaa deema. Karaa dhugaa waan hin qabneef, uummanni Oromoo cinaa waan hin hiriirreef, eenyummaa uummata keenyaas waan hin taaneef, jibbuun, dhiibuun, balleessuun kan keenya waan hin taaneef, warri karaa kana hordofan hundumtuu badaa deemu. Kanaaf duudhaa ammattummaa qabnu caalmatti cimsaa, Oromummaa keenya jabeessaa, Oromummaa keenyan jijjiirama barbaadamu fiduudhaaf jabaannee deemuu danda'utu nurra jiraata. Dirreen qabsoo uummata keenyaas asitti qofa ni dhabu. Dirreen qabsoo uummata keenyaa Itoophiyaa qofa miti. Dirreen qabsoo uummata keenyaa jijjiiramaa jira. Hoggansi keessan hidha haaromsaa bishaan guutee jira. Sababa hidha kanaatiin uummata keenya irratti diinni biraa horatamee jira. Diina mandara keessaa qofa miti kan uummata keenya fuuldura dhaabbatu ammaan booda. Adaduma cimne, adaduma injifannoon keenya jabaate, diinni keenya jijjiiramaa deema. Uummanni keenya diina jijjiiramaa deemu kana faana tarkaanfachuudhaaf, isa injifachaa deemuudhaaf jabaatee of jijjiiruu waan sana gituuf of qopheessuu danda'utu irra jiraata. Wanti akka har'a kaleessa akka rakkootti ilaalaa turre har'a rakkoo xiqqaadha. Borummoo rakkoon akka rakkootti wanti nutti dhufu kana bira ceeta. Injifannoon tokko injifannoo kan ta'u sadarkaa diinatti jijjiiree irratti. Diinuma tokko qabatee achitti gangalatoo ta'e addunyaa kana keessa hin jiru. Injifannoon keessan amma guddachaa deeme adaduma sana diinnis jijjiiramaa guddachaa deeme. Kanaaf uummanni keenya diina alaa itti jirus humna tikaasaa, humna nageenyaasaa, raayyaa ittisa biyyaa cimsachaa, ofiifis dinagdeedhaan of cimsaa sana dandamachuudhaaf caalmatti deemuu danda'utu irra jiraata. Uummanni keenya kaleessa akkuma adawaa waraanee biyya kana seenaa bara baraaf jiraatu akkuma lafa kaa'e dhaloonni nama jiruu fi hoggansi jijjiiramaa kun immoo hidha laga Abbayyaa
dhaloonni itti dhaadachaa ba'e hunda bishaanicha qabee dippiloomaasiidhaanis bishaan qabuudhaanis injifannoo haaraa katabee jira. Injifannoon bishaan qabuu kunii fi hidha kana xumuru akkuma injifannoo Adawaa uummata Oromoodhaaf bara baraaf dubbatamaa ture, hidhi kunis akkasuma dubbatamaa kan deemu ta'a. Kanaaf isaas jiru qofaaf oduu hin taane isa oliitiif qormaata isa kanaaf qofa oduu hin taane qormaata walxaxaa taanuuf uummanni keenya of qopheessaa deemuu danda'utu irra jiraata. Inni biraa kanan kaasuu barbaadu mootummaan naannoo Oromiyaa caasaansaa baay'ee guddaadha. Dhimmoonni sila waa'ee magaalaa irrattis ka'aa ture, godinaa fi aanaa afaan ol qabachaa ka'aa ture. Godina kennuun, aanaa kennuun, magaalaa kennuun baay'ee salphaadha. Garuu nama nyaatu sinitti dabaluu malee faayidaa tokko hin qabu. Bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa akkuma hundi keessan yaadattan bajata marmaartu ture. Kan irra caalu. Bara kana labsiisaa baruun dhiyaataa karaa hiikoo qabuun bajata kaapitaalaa irratti dhangalaasuu jalqabnee jira. Ammaan boodas kallattiin hordofnu bajata kaapitaalaa irratti bajata dhangalaasuudha. Bajanni kaapitaalaa piroojeektoota rakkoo hawaasa dinagdee rakkoo uummata keenyaa hiiku waan ta'eef. Caasaan dabalamu baay'ee hiikoo waan hin qabneef. Iddoo rakkoon cimaan jiruu fi istaandaardii ammaan booda qorannee lafa keenya giddugaleessa godhanneetu deebisaa deemu. Fakkeenyaaf magaalota fudhannee olaalle magaalotaaf piroojeektii xixiqqoo akka hojjetanii magaalota xixiqqoodhaaf bajata kaapitaalaa biiliyoona 3 biiliyoona 4 ramaduu jalqabnee jira. Miliyoona 3 miliyoona 4 ramaduu jalqabnee jira. Mindaadhaaf ramaduu caala piroojeektii bishaan daandii magaalaa keessatiif qarshii ramaduutu caala. Maaliif caasaan achi jiru sun caasaa magaalichaaf hanqate ta'eeti miti. Caasicha akkamitti hooggannaadha. Maqaa isaatti tolchuu dandeenya waan feene jennee. Garuu nama 20-30 achi jiru san akkamitti efficient goonee akka inni jijjiirama fidu goonaatu laalamuu danda'u tura jiraata. Malee caasaa bal'isaa deemuun baasii uummata kanarratti dabalaa deemu. Baasiin gaafa irratti dabalaa deemu immoo misoomni isaa amuma sana hankaakaa deema, hanqataa deema. Kanaaf magaalota giddugaleessa godhannee kan hojjechaa jiru kan qorannoodhaan maayidhaan laallama akkuma jiru ta'ee maal gooneetu piroojeektii federaalarraa naannoorraa akkaataa barbaadamutti uummata biraan geenyadha. Kan waa jijjiiru piroojeekticha waan ta'eef. An akka immoo fakkeenyaaf lataa sibuu yoo fudhattanii ilaaltan aanaan kennameetu uummanni giddugala aanaa irratti wal dhabeeti waggaa 3-4 gangalate. Mootummaan tapha akkasii keessa galuu hin danda'u. Aanaa kan laanneef uummanni akka wal nyaatuufi miti. Uummanni akka wal diiguufi miti. Aanaan kan laatameef rakkoon hawaasa dinagdee akka hiikkatuuf malee baasii dabalataatiifis miti. Fakkeenyaaf amma giddugala aanaa iddoo biraatti nu ijaara kan jedhu magaalaa biraa ijaaruu hin dandeenyu. Bajata akkanatti hin taphannu hin qabnu bajata hafa. Ishii qabnu akkam gooneeti hiyyeessa biraan geenyatu nu cinqa. Ishii qabnu akkamitti mana barnootaa suphinee mana barnootaa egeree dhaloonni egereetti ijaaramu akkamitti finnaatu nu cinqa malee kiiloomeetira 5 irratti magaalota jiran gidduutti magaalaa biraa waan lamaa waliin galleef magaalaa biraa nuun aanicha haqna malee. Uummatni walii galee giddugala tokko murteeffatee deemu taanaan aanaa sana haqneet najjoo jalatti deebisna. Kana kan ta'u. Malee miliyoona 300-400 baasnee magaalaa biraa hundeessinu jecha. Karoora magaalaa biraa hundeessuu karoora mallaqa bajata akkasitti hafaan qabu.
Ammaan boodas gaaffii aanolee gaaffii godinaalee jiran magaalaa jiru hundeeyyuu qorannoodhaan karaa misooma naannoo keenyaatti fufsiisuun qofa hordofnee deemnaa jechaadha. Malee karaa baasii uummata keenya irratti dabalaa humna isa nyaatu irratti jaaraa karaa deemnu ta'uu irra hin jiraatu. Kabajamaa caffeen kunis nuuf eeyyamuu qabu qaama raawwachiisaadhaaf kana eeyyamuun irra hin jiraatu. Akka baasiin irratti dabalamu eeyyamuu qabu kabajamaa caffeen kun. Kanaaf bajeta jirtu sana qusannee akkam gooneet jiruuf jireenya uummata keenyaatti jijjiirratu laallamu irra jiraata. An akkanatti immoo caasaa amma giddugalli asaa ta'u achaa ta'u maaliin achaa ta'u asaa ta'u jedhee kan wal nyaachisu dallaalaa hoggansa keenya keessa jiruu fi daldaltoota kana kan biyya diigaa jiru. Humna kana lamaantu biyya wal nyaachisaa oola. Kanaaf kana sirreessaa deemuun nurraa eegama. Caasaan mootummaa naannoo Oromiyaa amma jiru kanarratti caasaa dabalataa itti dabalaa deemna yoo ta'e uumamaan kan dabalaman jiran barsiisaan dabalamuu qaba, haakimni dabalamuu qaba, poolisiin dabalamuu qaba. Jiruuf jireenya uummata keenyaa jiruu isaa jijjiiruu keessatti hiikoo waan qabuuf humni qonna irratti hojjetu dabalamuutu irra jiraata. Garuu humna akkasumaan taa'ee galee uummata irratti ba'aa ta'u akka dabalamu carraa gadi lakkisaa ta'e uumuun uummata keenya miidhaa deemaa kan jedhu kaasuudhaaf. Akka waliigalaatti bajeta bara kanaafaan ol qabsiisnee akkuma hundi keessa yaadattan bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa adoolessa keessa iyyuu dirqama dhumu. Adoolessa keessa maaliin akka dhumuun beektu hundi keessanuu. Adoolessa keessa wambariin bitamuu jalqabaa, soofaan bitamaa, bajeta fixuudhaaf. Kaan immoo hin deebi'a. Kana ture mootummaa naannoo Oromiyaa. Bara kana walakkaa waxabajjiidhaan naannoo sanitti bajeta karaa guutuu ta'een xumuruun danda'amee jira. Bajeta biiliyoona 70 kabajamaa caffeen kun barreen gadaa adoolessa keessa labses bajeta dabalataa biiliyoona 8.7 itti daballee hojii misoomaatiif fi mindaadhaaf daballes guutuutti hojiirra akka oolu taasifamee jira. Ammaan boodas kallattiin hordofnu Projektoota jiran diizaayinii isaanii qophii hunda bara kana amma caamsarraa jalqabnee akka qophoofnu taasifamee jira. Caalbaasiin ba'u maal ba'u gana keessa magaalonni hundumtuu xumuranii fulbaana onkoloolessa irraa jalqabee ijaarsatti galuu xumuruutu nurraa eegama. Bajeta uummata kanarraa hafee ol deebi'u sumuuniin tokko jiraachuun irra hin jiraatu. Bajetni qisaasamu sumuuniin tokko jiraachuun irra hin jiraatu. Bajanni hundumtuu qaawwa gola uummata keenyaa bira kallattii gahuun qixaan hoogganamuu danda'utu irra jiraata jechaadha. Kanaaf itti fayyadama bajetaa keenyaaf raawwii akka waliigalaa jiru irratti fooyyeen dhufeera. Garuu kun gahaa miti. Ammas qulqullina irratti, ammas ariitii irratti, ammas qaqqabummaa irratti hanqina guddaatu jira. Kana faana uummata keenyas kabajamaa caffee kanas galateeffachuu kanan barbaadu galii faana ol qabatee kan jirudha. Galiin keenya guddatu taanaan baay'ee rakkoo ta'a. Galii keenya yoo guddisne misoomni guddachuu danda'a. Galii keenya yoo daballe jiruuf jireenya uummata keenyaa fooyyessuu dandeenya. Galiin mootummaa naannoo Oromiyaa bara kana galii keessaaf alaa biiliyoonota hedduutu dabale. Galii idilee fi mana qopheessaa yoo fudhanne naannoo biiliyoona 4tu dabale. Kun seenaa mootummaa naannoo keenyaa keessatti yeroo galii guddaan itti dabaledha barri kun. Kana caalmatti cimsuu, caalmatti kaffalaan gibiraas uummanni keenyas galiin akka dabalu gochuu, galii sanarraa immoo bajanni dhufu sun akka hiree isaatiif ooluu fi faayidaa isaatiif oolu immoo qabsaa'uun irraa eegama. Galii keenya irratti caalmatti hojjechuun dura jiraata. Bara kanas biiliyoona 22 irraan geenye sana biiliyoona 29 irraan geenyaa jennee biiliyoona 7tti daballee jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa kanaa olitti galii maddisiisuu danda'a. Kanaa olitti jijjiirama fiduu danda'a. Kanaa olitti jiruuf jireenya uummata keenyaa kallattii itti sirreessuu danda'u uumuu danda'a. Kanaaf galiin akka karaa guutuu ta'e walitti qabamu ciminaan hundi keenya iyyuu keessattuu kabajamaa caffeen kun manneen maree sadarkaadhaan jiran galii irratti xiyyeeffatanii hojjechuutu irra jiraata. Hooggantoonni magaalaa, hooggantoonni godinaa, hooggansi naannoo irra jirus hundi keenya iyyuu
safartuu fi giddugalli waan hunda keenya galii sadarkaa barbaadamutti maddisiisuu ta'utu irra jiraata. Sanaan madaalamaa kan deemu ta'a jechaadha. Pirojektoota afaan wal qabatee Oromiyaa keessatti aadaan taanetu barame. Namni hundumtuu pirojektii jalqabsiisa malee xumuruu irratti hoogganee hordofuu irratti hin xiyyeeffatu. Kun dogoggora cimaa uummata keenya misooma keenya amma yoonaa miidhaa turedha. Pirojektoonni waggaa 13 irraa jalqabaman 14 haraa jalqabaman yeroo sanitti otuu xumuramanii jiraatanii baasii xiqqaadhaan xumuramu turan. Pirojektoonni tokko tokko amma baasii yaadamee fi ol baasanii jiru. Dachaa 3-4. Kun uummata keenya miidhee jira. Kanaaf ammas nuyi pirojektoota dabalataa uummatuma akkasumaan sobaan gammachiisuudhaaf waadaa sobaatiin uummata keenya burjaajessuu hin qabnu. Pirojektoota lafarraa harkifataa turan hunda xumurree keessaa ba'uu qabnaa jennee kallattii keenya jechaadha. Barana xumuruu qabna jennee kan karra urfanne hunda xumurree jira, magaalattis baadiyyaattis. Barattaanu kana keessattis pirojektoonni jalqabaman akkuma jiru ta'ee irra caalaa kan xiyyeeffannu pirojektoota turan xumuruudha. Hoggansi naannoo irra jiru amma jiru kun irra caalaa isaa yeroo isaa fixaa kan jiru waadaa kanaan dura sobaan galamee fi pirojektii otuutti yaadamin jalqabaman xumursiisuudhaan. Kanatu yeroo keenya fudhachaa jira. Kanaaf wantoota gurguddoo birootti ce'uudhaaf bajeta keenya qixaan fayyadamuudhaaf ammas toora xiyyeeffannoo goonee kan itti deemu nurra jiraatu pirojektoota jalqabamanii turan sababa adda addaatiin addaan citan xumuruudha. Kan kabajamaa caffeen kun dhimmoota pirojektoota hospitaalaa, bishaan, daandii, riqaa fi kan kana fakkaatan manneen barnootaa kaastan hundayyuu bara kana irra caalaa isaa xumurree kan keessaa baanu ta'uusaa isiniif mirkaneessuun barbaada. Kanaaf barri 2013 kunis pirojektoota bulan kan itti xumurru akka ta'u asumaan carraa kanaan mirkaneessuun barbaada. Konsaltaantootaaf kontiraaktaroota pirojektoota lafarraa harkisanii miidhaa geessisan immoo mootummaan tarkaanfii fudhachaa deema jechaadha. Kan federaalaa daandii asfaaltii dabalatee warra lafarra gottotaa dhiiga uummata keenyaa nyaatanitu jira. Sana tarkaanfii fudhannee sirreessaa deemuun nurra jiraata. Kana xiyyeeffannoo addaatiin kan itti deemamu ta'uusaa asumaan mirkaneessuun barbaada. Bara kana bajata qabnu keessaa tokko kan irratti xiyyeeffanne manneen barnoota irratti. Egereen uummata Oromoo kan murtaa'u sadarkaa har'a barnoota irratti hojjenneen. Dhaloota dhufu dhaloota ol adeemaa kan irratti waan qabnu hunda dhangalaasnee akka inni dorgomaa ta'u goonu taanan uummata keenya sadarkaa sanitti duubatti deebisna. Ifni uummata Oromoo ol adeemaa daa'imman har'a mana barnootaa jiranidha. Ifa kanarratti jabaannee hojjechuu qabna. Ifa kana yoo cimsine ammasuma uummata keenyaaf ifaa deema. Ifni kun irratti hojjennu taanaan uummata keenya dukkana hin taanetti galchina. Akkan sila kaase diinni uummata keenyaa jijjiiramaa deema. Qormaan uummata keenyaa amalli isaa jijjiiramaa deema. Kana faana dhaloota jijjiiramee jijjiiramicha hoogganee of jijjiiree biyya jijjiiree dhaloota jijjiiruu danda'u uumuun irraa eegama. Isa kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa bara kana ganna kana tajaajila lammummaatiin uummata keenyaafis sirriitti dhaamuu kanan barbaadu kutaa dabalataa 3 manneen barnootaa irratti jennee fi laayibrarii jennu waan qabnu hunda irratti dhangalaasnee ganna kana xumuruun nurra jiraata. Dabalataan pirojektoota amma haayiskuulii fi manneen barnoota bultii addaa jenne kanas immoo waan qabnu irratti dhangalaasnee pirojektoota waggaa 2-3 gangalatan oduun ta'an bara dhufu xumuramuu qabu. Haayiskuulonni barana jalqabnu kun bara kana xumuramuu qabu. Bara 2013 kana. Kana kontiraaktara ga'umsaan raawwatu. Kabajamaa miseensonni caffee kunis bakka uummata sinfilate gidduutti pirojektoota jiran hordoftanii xumuruun nurra jiraata. Dhaloota boruutiif yeroo hin qabnu.
rakkoodhaaf waan biraatiif yeroo qabaachuu dandeenya. Dhaloota boruutiif garuu yeroo hin qabnu. Dhaloota boruutiif guyyaan tokko balleessinu, waggaan tokko balleessinu, ammas dachaa 3, 5, 10 uummata Oromoo duubatti tarkaanfachiisa. Dhaloota boruu irratti wanti har'a hojjennu dachaa 10 fi 20 fuulduratti uummata keenya tarkaanfachiisa. Kanaafuu barnoota irratti xiyyeeffannoo addaa kenninee bajata qabna. Kan amma qabame qofa hin taane boodas ilaallee piroojektota naannoo sanitti jiran sirreessaa deemuun nurraa eegama. Dhalattoota Oromoo biyya alaa jiraataniif asumaan dhaamsanii dabarsuu barbaadu kitaabota soft copy qabdan, kitaabota hard copy dubbistanitti fayyadamtan hunda akka barattootaaf egeree Oromootiif ifa Oromootiif akka kennitan asumaan waamicha koo dhiyeessuun barbaada. Hayyoonnis warri barattanii sadarkaa adda addaa jirtan kitaaba mana keessan jiru hunda manneen barnootaatiif akka kennitan, isa kanaan ifa Oromoo akka ijaartan, egeree Oromoo akka ijaartan asumaan isiniifis dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Dhaloonni dhufu dhaloota tabba ol koruu jalqabne kan fiixee irra koree dhaloota Oromoo addunyaa irratti dorgomaa gochuu danda'u, dhaloota badhaadhinatti fufiinsa ta'e mirkaneessuu danda'u akka ta'uuf hundi keenya iyyuu xiyyeeffannoo addaatiin seektara barnoota irratti, hojii barnoota irratti hojjechuu danda'u nurra jiraata. Barsiisonni keenya hoggansi barnoota sadarkaadhaan jirtan caalmatti of fooyyessuu, of ijaaruu, barnootni ga'umsa qabuuf qulqullina qabu akka ijoollee keenya bira ga'u aarsaa isinirraa eegamu kaffalaa dhuftan hunda ammas cimsitanii akka itti fuftan asumaan waamicha koo dhiyeessuun barbaada. Uummanni Oromoo wanti inni irratti obsuu hin qabne yoo jiraate, wanti inni irratti yeroo kennuu hin qabne yoo jiraate, wanti inni irratti boqonnaa argachuu hin qabne yoo jiraate dhimma barnootaati. Maaliifii har'a amma barsiisne boru geenya waan ta'eef. Har'a amma qophoofne boru geenya waan ta'eef. Kanaafuu kanarratti xiyyeeffannoon addaa akka kennamu carraa kanaan waamicha koo dhiyeessuun barbaada. Dhimmi inni biraa sagantaa addaa goonee bara kana kan jalqabnuu fi kabajamaa caffeen kunis akka nu gargaaru fi deeggarsa barbaachisu, to'annoo barbaachisu akka godhu asumaan dhaamsa koo dabarsu kanan barbaadu dhimma badhaadhina maatiiti. Akkan jalqaba irratti kaase ummanni keenya waa hunda utuu qabu biyya kana keessatti hiree waan dhabeef waa hunda dhabe. Boqonnaan kun cufamuu qaba. Boqonnaa kana immoo kan cufnu labsii televezyiinaatiin miti, tapha feesbuukiitiinis miti. Kana kan mirkaneessuu dandeenyu maatiin Oromoo tokkoon isaa jiruuf jireenyi isaa hoo jijjiirame qofadha. Jiruuf jireenyi maatii Oromoo qonnaan bulaa horsee bulaa jiraataa magaalaa tokko akka jijjiiramuuf immoo mootummaan naannoos mootummaan federaalaas imaammatoota, tarsiimolee, seerota, hojimaatota kana deeggaran qopheessaa jira. Bara kanas bara 2012 kanas qopheessaa turre, bara 2013 ciminaan kan itti fufnu ta'a. Warraaqsa diinagdee Oromoo kan mirkaneessinu sadarkaa maatii ummata keenyaa keessatti hiyyummaa itti hir'isneen ta'a. Qaala'insa jireenyaa sila kaastan qamadiin nuyyaan doolaara biiliyoona 1 oliin biyya alaatii gala. Qamadii doolaara biiliyoona 1 oliin biyya alaatii bitaa galchaa jireenya salphaa eeguun hin danda'amu. Zayitiin nu nyaannu biyya alaatii galchina. Waa hunda alaa binnee nyaanna. Kun dhaabbachuutu irra jiraata. Kun dhaabbachuu qaba. Keessattuu hojiin amma qonna irratti xiyyeeffannee hojjechaa jiru dhimmoota kana sirreessuudhaaf galma gurguddaa 4 qaba. Inni tokkoffaaf inni jalqabaa wabii nyaataatiin of danda'uudha. Aanoleen Oromiyaa keessa jiran wabii nyaataa jala jiraachaa jiran rakkoo wabii nyaataa naannoo keenya keessa jiru
hiiknee keessaa ba'uun nurra jiraata bara kana. Inni lammaffaa alergee bakka buusu dabaluun bunni keenya midhaan adda addaa kuduraa fi muduraa adda addaa alatti erguu jalqabuun nurra jiraata. Cimsinee dabaluu qaba. Sadaffaan kan alaa galchinu bakka buusuu qaba. Arfaffaan carraa hojii baadiyyaa keessatti bal'inaan uumuun nurra jiraata. Isa kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa akkuma bara darbe jalqabne haala adda ta'een xiyyeeffatee irratti hojjetaa jira. Bajanni keenya giddugaleessa kan godhate ammas qonnaan bulaadha. Akkam gooneetu qamadii jallisiidhaan oomishna. Akkam gooneetu qamadii paampii dhiyeessinee oomishna. Garbuu biyya alaatti galchinu kan akkamitti bakka buusnaa giddugaleessa godhate. Akkam gooneetu paampii bal'inaan dhiyeessinaa giddugaleessa godhate. Carraa kanan kabajamaa caffee kana na sadarkaa hundatti akka xiyyeeffatanii raawwachiistan isin kadhachuu barbaadu. Bishaan caalmatti cimsuu qaba. Paampii hedduu fayyadamuu waan dandeenyuuf. Bajanni qabne akkam gooneetu makaanayizeeshinii bal'isnaadha. Bajanni qabame akkam gooneetu buna dabalataa dhaabnaadha. Bara kana qofa buna dabalataa miiliyoona 900 ol kilaasteraan dhaabneerra. Hektaara naannoo 190tti lakkaa'ama. Kun baay'achuutu irra jiraata. Har'a yoo dhaabne waggaa 2-3 booda alergeen keenya sadarkuma sanitti guddata. Kana kan goone immoo yeroo jalqabaatiif bara darbe kabajamaa caffee kun akkuma yaadatu buna irratti bajata dabalataa armanneeti. Shaayii irratti bal'inaan hojjechuu dandeenya. Avukaadoo bal'inaan jalqabnee jirra Oromiyaa keessatti kilaasteraan. Muuzii kilaasteraan jalqabnee jirra. Kallattii hundaanuu akkaataa jiruuf jireenya uummata keenyaatti sirreessuu dandeenyu irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Kana gooneeti qofadha kan jiruuf jireenya uummata keenyaa sirreessuu kan dandeenyu. Bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa agam hiyyummaa maatii Oromoo keessaa baasaa deemuudhaan laalamuu irra jiraata. Hooggan sadarkaadhaan jiru hagam hoogganee hiyyummaa maatii keessaa baasaa deemaa jiraadhaan laalamuutu irra jiraata. Karoorri keenya baadiyyaa magaalaatti qabamu hagam carraawwan maatiin qabu tokko qindeessinee jiruuf jireenya isaa jijjiiruudhaaf itti fayyadamnaatu laalamuutu irra jiraata. Maatii tokko keessa maatiin tokko ijoollee barate qaba. Muuxannoo bal'aa qaba. Lafa qaba. Qe'ee qaba. Aadaa qaba. Qabeenya uumamaa qaba. Kana akkam goonee qindeessineetu tokkoon tokkoo maatii keessatti waan galii isaa dabalu hojjechuu dandeenyaadhaan laalamuun irra jiraata jechuudha. Maatiin qonnaan bulaa horsee bulaa jiraata magaalaa Oromoos naannoo keenya kan guyyaa guyyaadhaan of gaafachuu irra jiraatu carraa maaliin qabaa maal gargaarameen of jijjiiruu qabaa of gaafachuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Kanaaf bara kana qonna giddugaleessa godhannee baadiyyaa giddugaleessa godhannee bajatoota hedduu tarkaanfilee addaas inisheetivii jennee tarkaanfilee addaas fudhannee itti gallee jirraa bara fuuldura keenya jiru kana keessatti jijjiiramni guddaan toora kanatti hin dhufa jennee eegna. Kanaaf badhaadhina maatirratti kallattii maraanuu hooggansis caasaan jiru hundumtuu ciminaan hojjechuutu irra jiraata. Magaalota irrattis industirii xiqqaa keessa galuun nurra jiraata. Kooteeji industirii xiqqaa shurraabii hodhuu, carqii hodhuu, kaalsiin biyya kanatti keewwannu hundumtuu biyya alaatii gala. Kun dhaabbachuutu irra jiraata. Oomisha kooteeji industirii keessatti bal'inaan seenaa deemutu nurra jiraataa. Kanaaf kallattii badhaadhina maatiitiin Oromiyaa badhaate ijaaruudhaaf caasaan hundumtuu hooggan sadarkaadhaan jiru kabajamaa miseensi caffee kun uummanni keenya bal'aan harka wal qabatee hojjechuu qaba. Kanaaf kallattii badhaadhina maatii mirkaneessuudhaan Oromiyaa ijaarraa. Badhaadhina maatii hin finnu taanaan maatii keessatti biizinasii haaraa jalqabsiisaan deemnu taanaan maatii investimantiitti galchaan deemnu taanaan maatii daldalatti galchaan deemnu taanaan maatii qonna makaanayizeeshiniitti galchaan deemnu taanaan maatii industirii xiqqaatti galchaan deemnu taanaan
hiyyummaa injifachuu hin dandeenyu. Kanaaf humna maatii keessa jiru qindeessinee adda tokkoon jijjiirama barbaadamu fiduudhaaf ciminaan hojjechuun dura jiraata. Mootummaan federaalaas kallattii kanaan deeggarsa olaanaa muummicha ministeeraa irraa kaasanii naannoo keenyaaf gochaati kan jiranii. Carraa kanaan kabajamaa caffeen kunis akka naaf galateeffatuun isin gaafadha. Paampii qofa amma hin qoodamne kan nu harka jiru paampii 237 fudhanne dheengadda. Kun uummata keenyaaf. Itti aansees paampiiwwan dabalataa amma 5,000tti achiis waadaan galameera naannoo keenyarraas kallattii sanaatti deemaa jirra. Kallattiin liqii faayinaansii baadiyyaa jalqabsiisuu haala adda ta'een bara kana muummichi ministeeraa murteessanii jiru. Isas hojiitti hiikaatti kan jirru kallattiiwwan kanaanidha kan jiruuf jireenya uummata keenyaa qabatamaatti jijjiiruu isarratti xiyyeeffannee akka lafa qabatutti bajata jiru hundayyuu sanaaf oolchaa kan deemu ta'uusaa carraa kanaan mirkaneessuun barbaada. Piroojeektoota asfaaltiis bara darbe 27 nu kennan. 27 keessaa kan caalbaasiin itti xumurame 11 qofa. Isayyuu caalbaasii 2-3 beeti. Kanaaf rakkoon humna kontiraaktarootaa faana wal qabatee jiru. Rakkoon immoo lixa Oromiyaa irratti nageenya faana wal qabatee ture. Wantoota kana nu harkatti sakaalaa tureera. Amma irra caali isaanii hundi isaaniiyyuu 6 isaanii deebi'anii caalbaasiidhaaf ba'anii jiru. Isas hin xumurraa dabalataanis bajan karoorri qabamee jira. Isas itti deemnaa humna ibsaa irratti kan kaastan tiraansfoormarii 1,000 ol galeeti kan jiru. Isas akkaataa industirii fi baadiyyaa keenya giddugaleessa godhateen itti gargaaramnaa deemnaa. Hidhi bara kana bishaan qabne kun bara dhufu naannoo bitootessaa fi eebila keessa humna ibsaa hin maddisiisa jedhamee eeggama. Humni ibsaa keenya dabalaatti kan deemu hidhi haaromsaa waggoota 2-3 of keessatti guutumaan guututti waan xumuramuuf rakkoon ibsaa faana baadiyyaa keessatti magaalaa keessattis qabnu caalmatti hiikkachaa deema. Sabsteeshinoonni babal'aan Oromiyaa keessatti hojjetamaa jiru. Kan xumuraman jiru kan already immoo itti deemaa jiru jira. Waggaa 2 darbe kana keessatti kan yeroo darbe iyyaadhattuun Yaabelloo irratti xumuramee jira. Kan Najjoo fi kan magaalaan Boos almost xumuramee jira. Kan sabsteeshinoonni gurguddoon immoo hoolota irraa ka'anii hidha haaromsaa faana ol qabsiifamee ijaarames baay'ee isaanii xumuramaat kan jiranii. Kan Shaambus qixuma saniin xumuramaat kan jiru. Kan irratti cimsinee deemna. Investimentii faana ol qabatee nageenya mirkaneessina taanaan investimentii alaayis hin fidna keessaayis investimentiin nu uumama. Investimentiin baankiidhaan hojjeta waan ta'eef. Sirna faayinaansii sirreessina taanaan maatiin tokkoon tokkoosaa carraa jiru qabatee hojjechuu danda'a caalmatti. Kanaaf akkuma barana qonnaan bulaa irratti jalqabne kana bal'inaan karaa maatii giddugaleessa godhanneen kan itti deemnu ta'uusaa asumaan kaasuun barbaada. Dhimmi biraa kan tajaajila lammummaa faana ol qabatee gabaabsee kaasuudhaaf keessattuu dhimma barnoota faana ol qabate dubbiin tajaajila lammummaa kun kabajamaa caffeen kun bara darbe wantoota 5 irratti duudhaa 5 giddugaleessa godhatee akka mirkaneessee yaadatamaa. Tokkoffaan duudhaa Oromummaatti deebi'uudha. Keessattuu duudhaa Oromummaa akka dagaagu ammas ciminaan hojjechuu qabna. Inni lammaffaan halkanii guyyaa hojjechuudha. Inni sadaffaan qulqullummaadha. Inni arfaffaan waa hundaan dorgomaa ta'uudha. Inni shanaffaan tumsaa kana giddugaleessa godhannee hojii amma barnoota irrattis jalqabame ciminaan dabalata darees kitaaba irrattis kanas lakaas ciminaatti deemamuu qaba. Kan biraa ashaaraa magariisaa faana ol qabatee kan jirudha. Ashaaraa magariisaa faanas ol qabatee kan jiru biqiltuu amma yoonaa kan bara darbe waggaa guutuu dhaabne bara kana amma yoonaa dhaabbatee jira. Yeroo hafu keessattis biqiltuu barana karoorfanne guutumaan guutuutti kan raawwannu ta'a. Gaafa 22 Oromiyaa guutuu irratti biqiltuun miiliyoona 300 ifjaa'in dhaabbata jedhamee eeggama. Kana irrattis miseensonni caffee bakka jirtan hundatti gaafa 22 adoolessa 22 uummanni keenya daangaa hanga daangaatti bahee akka yeroo darbee walitti dhufuudha oduu hin taane koovidii waan jiruuf qeeqeessaatti ganda keessatti akka dhaabu isa kana gochuudhaanis riikardii barreen gaddaa akka naannootti qabanne akka fooyyessinu asumaan waamicha koo dhiyeessuun barbaada. Koovidii 19 faana ol qabatee of dagannaa kana keessaa ba'uun irra jiraata. Balaa guddaatu as deemaa jira. Rabbi faana taanee dubbii kana ofirraa ittisuun irra jiraata. Ogeessonni fayyaa kallattiiwwan kaan hojiitti hiikuu qabna. Carraa kanaan ogeeyyii fayyaa naannoo keenya
halkanii guyyaa dhimma kana faana ol qabatanii dhamaa jirtan dhibee kana ittisuudhaafis gandoota baadiyyaa keessa deemtanii barsiisaa jirtan carraa kanaan isin galateeffachuun barbaadaa. Caffeen kunis akka isaan galateeffatuun barbaadaa. Ogeeyyiin kunis caalmatti ammas jabaatanii bakka jiranitti dhibee kana balaa kana uummata isaanii irraa ittisuudhaaf akka jabaatanii hojjettan asumaan waamicha koon dhiyeessaa. Barri 2013 immoo injifannoo caalmaa kan itti milkeessinu aarsaa akka goota gaafa xiiqii yeroo rakkinaa uummata keenya fuuldura dhaabbatee dirree siyaasa Oromoo jijjiire umurii isaa xiqqaadhaan waggaa 36 tabba hedduu raase warri immoo umurii isaanii fixan nu harkatti nyaatan balaawwan akkasii ofirraa ittisaa tokkummaa uummata keenyaa ijaaraa. Gootonni caalman immoo akka uumaman harka ol qabannee hojjechaa badhaadhina maatii mirkaneessinee ijaarsa Oromiyaa caalmatti bara itti fufsiisu bara injifannoo bara piroojektota hedduutti xumuru bara galiin keenya immoo caalmatti itti dabalu ta'uu nanawwaa kallattii sanaanis kan deemnu ta'a. Guddaa galatoomaa ulfaadha.